kabajamtoota dhaggeeffattoota miidiyaa bu'aa ba'iin alballoomii oduu armaan olitti isiniif dhiyaatiin kan isinii wajjin turum akkuma isiniyyuu beektan anumaam hanga xumura sagantaa guyyaa har'aa kanaatiin qaamaa fi qalbiidhaan na faana jiraadhaan affeerraa kiyya isa jalqabaatiin egaa maarreem sirni sagantaa guyyaa har'aa kana gaggeeffamaa jiru kun dhugaan dhugumattuu nama maaliif si marare laata yoonaan jettanis immoo barattoonni markaza Nuurul Aabidiin kana keessatti argaman alaa fi amalli isaanii duruu beekamaadha, baay'ee nama hawwata. Kanaaf na marare malee waa biraa miti, naaf akeekkadhaa dubbii kiyya. Egaa beekaa eegaa hundeessaa fi barsiisaan markaza Nuurul Aabidiin kanaa kan ta'an ustaazni kabajaa fi jaalalaam Ustaaz Abu Sulaimin jira kana qofa akka isinitti hin fakkaanne suutanaaf jedham. Warri ta'anis amiirotaa fi koreem akkasuma shorxaa fi maanguddootas dabalatim walumaa galattum barattoonni markaza Nuurul Aabidiin hundumti isaanii martum sirna sagantaa eebba guyyaa har'aa kana gaggeeffamaa jiru kana sababeeffachuudhaan kan duraa fi boodaa osoo hin jedhin keessummoota laga gamaa fi gama sirraam sirna sagantaa guyyaa har'aa kana sababeeffachuudhaan gaaddisa markaza Nuurul Aabidiin kana keessatti argaman waan barbaachisaa ta'een simannaa kabajaaf jaalalaa kan gochuutti jiranidha. Kanaafuu toleem jiranam mee jedhaa meezanaafatam shaabasham animmoo asiif achi goruu dhiiseeton waduuf odeeffannoon sirna sagantaa guyyaa har'aa kana sababeeffachuun qabadhee dhiyaadhin tokko lama jedhee gadi isiniif guuraam. Akkuma beekamu markazni Nuurul Aabidiin kun erga toora onlaayinii imoo aappii kanaan Ustaaz Abu Suleeminiin hundaa'ee haalli baruu barsiisuu gaggeeffamu eegalem. Gosa barnoota kanneen akka qawaa'idatu nuuraaniyyaa, quraana juuza soddommaniin hangafim, kitaabolee hadiisaa, aqiidaas ta'ee siiraarraam kan yeroo dheeraadhaaf gaaddisa markaza Nuurul Aabidiin kana keessatti haalli baruu barsiisuu gaggeeffamaa turedha. Egaa tolee marhabaam ahlan wa sahlan bu'aa ba'ii haala baruu barsiisuu gaaddisa markaza Nuurul Aabidiin kana keessatti gaggeeffamaa ture osoon kaasee hin dubbannim akkamiinan bira darbaam meemee qaamaa fi qalbiidhaan na faana jiraadhaam. Eebbifamtoota guyyaa har'aa kana eebbifamuutti jiraniinoon maqaa dha'ee wal isin barsiisoom isaanis eenyudha eenyuma faadha laata yoo jettoon tokkoffaa fi lammaffaan Dooktor Sumeem Ummu Khaalid, sadaffaa fi afuraffaan Haanuun Eliyaas, Khadijaa Ibraahim, shanaffaa fi ja'affaan Ummu Saadaam akkasuma Samiiraa faadhaam. Jira kana qofa sitti hin fakkaatin gaaddisa markaza Nuurul Aabidiin kana keessatti haalli baruu barsiisuun kan yeroo dheeraadhaaf gaggeeffamaa ture kunoo har'a galabaa fi callaam geenyee ija keenyaan argine galata rabbii jabaam. Egaa kan torbaffaa fi saddeettaffaa irratti argaman Zeenabaa Jundeefim Ruqiyyaa jechuun kan beekamanidha. Tokkorraa eegaleetoon meeqarrattan xumure laatam yoo qaamaa fi qalbiin na faana jiraattan ta'in isiniyyuu ni beektan eebbifamtoota guyyaa har'aa kana ida'ama lakkoofsa isaaniidha. Yoommoo lakkii atummaan nuuf himim sumarraa dhaggeeffanneetum shakkii keessaa baana yoonaan jettoon lakkoofsi eebbifamtoota guyyaa har'aa kana namoota 8dha. Shakkiin shakkitanii kanaaf sana jedhan jettanii guurrattanii hin galinam shakkoo yookaan maddaa baraa keessanitti eebbifamtoota guyyaa har'aa kana ammallee irra deddeebi'eetoon maqaa isaanii isiniif yaamim isiniif mirkaneessaa shakkii keessaa ba'am. Dooktor Sumeem Ummu Khaalid, Haanuun Eliyaas, Khadijaa Ibraahim, Ummu Saadaa akkasuma Samiiraa, Zeenabaa Jundii dabalatim kan dhumaa yookaan kan
saddeettaffaarratti argamtum ruqiyyaa jechuun kan beekamtudhaam dhugumaan dhugaatti baay'ee dubbiin kun nama dhibam namni obsee sabarim takkaa yoom galma hawwii ofii anqatarim egaa gaaddisa markaza nuurul aabidiin kana keessatti ustaaza gaarii fi qaalii namaa bukkee goruudhaan an tajaajiluutti jiroon haanuun Eliyaas Dr. Sumem akkasuma ummu saadaa jechuun kan beekamanidha egaa amiirootiin kun sadeen illee eebbifamtootuma guyyaa har'aa kanaatiin kanaafan jedhe waa malee hin jenne yaa jiranam ajaa'ibam markazni nuurul aabidiin toora onlaayinii imoo aappiitiin haala baruu barsiisuu gaggeessuu eegaleen kunoo gaayaa jiranam obboleessi koo obboleettiin kun dukkana wallaalummaatiin kan asiifachi dhamaa turan gaaddisa markaza nuurul aabidiin kana dhufuudhaan immoo beekumsaan kan faayyamanii ba'uutti jiranidha egaa eebbifamtoota guyyaa har'aa kana anas ta'ee isaanillee laga gamaa fi gama sirraa gaaddisa markaza nuurul aabidiin kana keessatti argamuudhaan isiniin jennee rakkoon giraa mabruuk alfa mabruukim dhaamsa guyyaa har'aa kana isinii dhaamame qaamaa fi qalbiidhaan dhaggeeffachuudhaan hojiitti jijjiirrachuu akka hin daganne dagatamuu hin qabu dubbiin bakka kana egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota miidiyaa bu'aa ba'iin qophiin nuti guyyaa har'aa kanaaf qabannee dhiyaanne asumatti kan goolabamu ta'a hanga qophii sagantaa biraatii walitti deebinu nagaan nuuf turaa kan facaafanne nuuf amargu ijji nagaa wal nu argu eebbifamtoonni guyyaa har'aa kana isiniin jennee rakkoon giraa mabruuk alfa mabruuk congratulations eebbifamuun keessan guyyaa har'aa kana akkasinitti hin fakkaanne kan xumura isa jalqabaati.